ilmaan Oromoo hundi keessan addunyaa gubbaa kan jirtan yeroo ammaa kana yuunivarsiitii naannoo Amaaraa keessa jiru yuunivarsiitii Dassee irratti barattoonni Oromoodhaa lama waraanamanii jiranii rakkina hamaa keessa seenan jechaadha. So yuunivarsiitii biraa keessatti illee yeroo ammaa kana shororkaa guddaatu deemaa jira. Dhaamsa kana waliif dabarsaa addunyaa gubbaa nuugahanii jedhaa jiranii barattoonni yuunivarsiitii Dassee irraa yuunivarsiitii garaagaraa keessa jiran yeroo ammaa kana rakkina hamaa keessa jiru. Rakkina isaanii kana akka faana nu dhaabbattan isiniin jenna addunyaa gubbaa warra jirtan hundi keessanuu so sagalee akka taanuuf barattoota keenya barattoota dhumaa jiran kana guyyoota lamaan darban keessatti barattoonni 3 lubbuun isaanii darbuun isaanii akkuma yaadatamu ta'e ammallee barattoonni 2 cuubeedhaan garaa isaanii keessa Dassee yuunivarsiitii irraa waraanamuun isaanii qabatamaan beekameetiin jira. Qabatamaan barattoota san warra quba qabutu nuun gahe dhaamsa kana. Kanaaf hundi keessan sheer godhaatii dhaamsa kana waliin gaha isiniin jedha. Baay'ee tokko itti gaddinee jira barattoonni keenya miidhaa hamaa keessa jiru yeroo ammaa kana. Kanaaf barattoota keenyaaf sagalee ta'uun barbaachisaadha. Barattoota keenya cinaa dhaabbachuun baay'ee tokko barbaachisaa fi yeroo akkaan murteessaadha.